Takbir. Sayyidina Sayyidina Allahu Akbar. Hayyee isaan wajjin turtii gaarii. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربنا خلقه ربنا سبحانه وتعالى خلقنا ملابسه يدعو يا حفلة الرحالة sagantaa adda addaa torbee Naayiroobii jennee sagantaa adda addaa deemsaa jira ilaa ammatti. Teessan sunillee irraa sagantaa takka. Waan guddaa akkasillee ta'uu baate xiqqoo na sodaatanii sodaatee jira. Haa ta'u waanuma bakka haflaa fi haala keessa darbe san keessatti walii dhaamaa turre akkuma ziyaaraa jechuudha. Akkuma ziyaaraadhaa waan muraasa walitti dhaamu tattaaffii goonaa insha Allah. Baay'ee ganama ijoollee wajjin waa'ee godhu ijoollee xixiqqoo takkaa dilii takka waan isin amma hihimtan kan ifadatti hasaastan san hunda ganamaan kaargoo godhamee jira. Deemee jira. Aamiin jechuun qofa waan isin irra jiru. San akkasin nu qabadhaa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala rafee yoo hojjeta. Isinii har'aas jiruu fi namoota ganaa hafellee Naayiroobii kana haga tokko rizqii keessan bakka tana jirti warra jeen as isin fide kan isin dura darbees isinii har'a jiru ganallee bakka itti dhaabbatu rabbumaa fedhe fuula durallee wanni kun keessa dhaabbataa rabbuma tokko jira. Haa ta'u namoota hedduutu ganda kan keessa darbee akkuma isin karaatan kana qara'ee bakka tana jiraatee abba rakkate abbaa dagayaan dabarse jiru namuu mudannoo qaban. Naayiroobii irraa namni mudannoo qaban hin jiru. Haa ta'u warri har'allee wanni hambaa bareedduu jirtu waan diini. Amantii tana qofa wanni bareedduun gaafas irraa haftee ilaa har'aa. Ilaa guyyaa har'aa deemaa jirtu diin qofa. Darsiin asitti Sheekh Alii Kaakoomaa fa'aa haasaa namni karaasisaa ture sun har'allee karaamaa jiru. Baabur Rayyaan Sheekh Abdii Hussein abbaatti tahee biyya tanaan tolche dubartiin keenya ittiin tolte. Baabur Rayyaan sun har'allee itti fufaa jira. Wanni biroo gaafa san namoonni yeroo irratti fixaa ture karaa adda addaati waa hedduu ture magaalaa kana nama qara'u qofaa siyaasaa adda addaa ilaalcha adda addaa ture. Mana nuti dhiyoota dheengaddaa muhaadaraa itti goone san madaraka san gubbaa hawwanni sunillee irra wallisee khaliichi sunillee irra dhiichisee madarakni sun nama hedduu geggeesse. Wanni sun takkallee nun jirtu amma innal baaxila kaana zahuuqaa hundi sii dhumte. Wanni jiru waan rabbii jecha hojjetan qofaa jira. Wanni har'a umrii dheeratee namoonni baqataa kun wal harkaa fuudhaa asii eege yoo jiraate masjiida kana darsii kana barnoota kana qaraatii ijoollee qaraasisan tana ammallee akkuma eegaltan kanatti rabbiin khaatimaa keenya nu haa bareechu yoo jettan waan qabdan kanatti harka maradha. Dhaamsi gabaabaan kana daliila dheeraa feesu. Karaan har'as borus karaan bahimaa karaa tokko ta'a. Akka uummata Islaamaatti. Namni biroo akka birootti ilaaluu danda'a. Namni ilaalchi isaa kararraa maqee akka ofii fedhetti ilaaluu danda'a. Akka islaamummatti karaan furmaataa karaa tokkicha kana. Karaa Rabbii fafirruu ila Allah, gama Rabbii, gama kiyya dheeysaa nuun jee Rabbi. Rabbi jalatti dheeysan malee isan dheeysan. Dheeysanii jalaa bahuu danda'an, jala dheeysan malee. Waan nama yaachisuu fi waan nama dararaa fi waan qalbii nama qabe hunda Rabbitti hin dheeysan. Rabbi jalaa dheeysuun furmaataa. Osoo masgiida deemnuu, osoo quraanas numa qaraanuu, osoo muhaadaraa sanas numa jabeessinuu, namni Rabbii weedduu gabbarree yoo waan illee salaanne yoo waan masgiida illee dhufne keeziin isaa nagayaan dabartee ani kiyyamaa turtee namni jiru jiraachuu mala. Maaliif si duraa balleesse yaa Rabbi jechuun maal tolchinee, maal balleessee, maal tolchinee? Tuni amrii Rabbii keenyaati. Maal keessa maslahaan sii jetti? Nuti akka itti ilaallutti bu'aan keenya yoo wanni nuti feenu daddafitti haajaan keenyatu dhumtee biyya deemnuuf sanitti dabru, nuti wanni naafi ati feenu san. Ammoo Rabbiin tafe dhufaalla. Yuriidu al-mar'u an yu'taa munaahu wa ya'ba Allahu illa ma araada. Namni daddafitti haajaan isaa akka isaa taatuun fedha. Rabbiin ammoo akka ofii fedhe malee hin godhuu yaa. Waan Rabbiin namaa fileetu waan gabrichi filatirra caala. Waan Rabbiin nuufee wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Filmaanni bareedan kan Rabbi namaa file. Nuti hanguma humnaan laalla malee filmaanni bareedan kan Rabbi namaa file. Biyyi bareeddullee kan Rabbi sii file. Hammam takka biyya tana turraa akka nama muslimaa tokkotti wanni Rabbiin keenya godhin akka isiin taatu barbaadin ni taati. Guyyaa Rabbi fedhe taati moo guyyaa nuti feene taati? Guyyaa Rabbi fedhe taati. Hanga kanatti amana. Keezii keessa lilleen hafne, lilleen turrellee guyyaa Rabbii dhiyeessu ta'e. Maali maslahaa? Bu'aan maali yoo bu'aa aniin kun daddaffitti Naayiroobii irraa bahee garan haajame deemuutu irra caala moonaa? As bulee ilmaan kana barsiifadhee, ilmaan quraana qaraasifadhee, ilmaan diinii irratti wayyeessee, anaa ijoolleen tiyya xiqqoo naa jabaadha, anaa ijoolleen tiyya quraana beeyi deemuutu irra caalaa tana qabeeku Rabbii tokko subhaanahu wa ta'ala. Namni turee jedhan, namni turee jedhan nama kamii beekta? Namni turee jedhan nama Naayiroobii taa'ee bu'aa buufatee ilmoollee humaan barsiisin, mataa ofillee humaan baratin, yeroo kana bilaashumatti nama sani namni turee jedhama. Isin turre, isin leenjii fudhataa jirtu. Koorsii irra jirtan. Namni leenjii takka fixee eebbifamuu qaba. Leenjii eegaltan santu dhumin malee haajaan teessan takkallee hin hafne, akkasin beeka. Lakkii, dubbiin gara masgiidaa kanaan hin taane, takkittii masgiidaa fi muhaadaraa kana jala achi baheetiin yoo akkasi kan namaa qeebalu taate. Masii gara. Namni garii qalbii isaa darbeeke. Nama garii qalbii isaa darbeeke. Mee takkittii kibaanee laatu tuuta takkaatu rooba istisqaa salaatanii, masgiidattis kadhatanii, qur'aanas itti kattamanii, roobni roobuu. Maal jedhe namni manguddoon tokko tokko? Nuti duraanuu roobni hoggaa nu dide korma gurraacha qallee muka jala baanee kadhanna. Keessan kun dide, nuti karaa keenya saniin itti oofanna jedhanii muka jala bayan. Dide mas roobni. Masii gala roobni guyyaa Rabbi roobse rooba. Laakiin fatanaa jira bakka kana. Jedhu sun ni fattaname amma. Karaa Rabbii kanaa dubbiin turte karaa keenya saniin oofna jedhee warri mokkore sun dogoggora dalagee karaa Rabbi irraa bahee. Rabbi irraa gara tokkollee hin mil'atinaa. Rabbi jalatti dheeysa. Waan harkaa qabdan jabeessa. Namni faayidaa. Bu'aa ijoollota dhiyoo tana torbaan dabre kana torbaan keessa eebbifame kana ijoollee quraana qaraatu san, ijoollee hadiisa qaraatu san namni ijaan arge biyya tana ni ture waajju. Ragaan kanaa maali? Namni tokko kan biyya biroo isin dura dhaqe, biyya isin amma yaa'uu deemtan kan isin dura dhaqe, ilmaan achitti hore, ilmaan san fudhatee quraana barsiifanne jedhee magaalaa Naayiroobii kana kan jiru hin jiru namni tokko. Maaltu nama sana achirraa fi? Atis amma akkuma lama achirraa as hin deebine sanuma Rabbiin hikmaa isaatiin nuu laale Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu wanni isin harkaa qabdan kun waan bareeda. Galallee waan itti fufu. Wanni kun immoo warra nu dura biyya tana taa'ee qaraasisee qara irraa dhaalamee maqallee nu dura jijjiiramiin ustaazni itti wal jijjiiraadha. Hogga tokko deemes tokko bakka bu'aadha. Bifa bareedaa kanaan wanni kun guyyaa har'aa karaan har'as borus karaan furmaataa karaa tokkicha kana. Attiqatu ala xariiq, karaa deemaa jiranitti amanu, karaa deemaa jirtu kuni karaa sirriiti. Gufuu gufaanni tokko tokko jiraachuun ni mala. Gufuu gufaanni sun immoo waan karaa kiyyarraa na deebisuu miti. Karaa kun ka Aadam irratti abbaan keenya Aadam irratti ifaajee irratti xaaree duniyaa irratti gabbuun. Karaan kun karaa Nabi Nuuh alayhi salaam irratti ifaajee amata 950, 950, 1000 ummata isaa keessatti jibbaata godhee irratti ifaaje. Karaa nuti irra jiru. Karaa Nabi Ibraahim irratti fattanamee fatanaa bira dabree وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. karaa Nabi Ibraahim irratti qabsaawee duree ummataa ta'e. Karaan kun karaa Ibraahim irratti fattanamee ibidda darbame. Ibidda san keessaa Rabbiin bardan wa salaaman jedhee baasa. Karaan irra jiru karaa Nabi Nuuh, Nabi Yunus karaa kanarratti garaa qurxummii darbamee fanaadaa fi zulumaati talaa dukkana sadii keessa أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. karaa Rabbii سبحانه وتعالى نبي يونس garaa qurxummii keessaa baasa. Lallaba isaa dhaga'ee Rabbi lallaba isaa dhaga'ee garaa qurxummii keessaa baasa. Du'aayii san isaa owwaan وكذلك ننجي المؤمنين. akkuma garaa qurxummii keessaa Nabi Yunus baafnetti ummata mu'minaatis warra Rabbitti amane rakkoo inni keessa jiru hunda keessaa baafna jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nabiyyoota qofa irratti wanni sun akka baafnati. Mu'mintoota rakkoonatti lallabate hunda akkanatti rakkoo keessaa baasaa jedhe. Karaa Nabi Muusaan alayhi salaam irratti biyya Misra irraa baqatee Madiyaan gale. Itti hijiraa ba'e. Ganda itti guddate irraa ba'e. Karaa kun karaa san. Karaa kun karaa san. وورد ماء مدين. karaa Madiyan seenee ووجد عليه أمة لا ووجد من دونهم امرأتين تزودان قال ما خطبهما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الذل. karaa itti irratti Nabi Muusaa عليه السلام Misra irraa gara Madiyan itti bahee deebi'ee milkaa'ee biyya sanii galee da'waa godhee itti injifate. Karaa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madiinarraa itti gara Makkarraa gara Madiinaa itti godaane. Halkan sadii gaara keessa bulee Abbaa Bakrii wajjin itti godaane. Karaa sun karaa kana. Karaa nuti har'a irra jiru karaa kana. Karaa guyyaa keessaa namni tolchee fatanaa sunnaa Rabbii. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا. Wahum laa yuftanuun. Fatanaan xixiqqoon duniyaa kanarra nu mudattu sunnaa Rabbii. Ambiyootallee ambiyoonnillee fatanamanii jiran, nutillee jalaa bahuu dandeenya. Fatanaan xiqqoo nuti agarru tun, jiruu baqaa jennee nuti irraa haasofnu tun, ambiyaa Rabbiillee baqatee beeku. Nabi Ibrahim, "Inni muhaajirun ilaa rabbii sayahdiin." Biyya Iraaq irraa Filistiinii baqate. Hijiraan kun akkasii wal qabatee dhufe. Wanni ittiin baqanne haa wal dhabduu malee. Gabroonni kun fatanaa kana hunda keessa dabree imaama ummataa ta'ee, duree ummataa ta'ee, nassaramanii duniyaa kanarratti milkaawanii, akhiratti illee Rabbi bira milkaawa. Nutis fatanaa xixiqqoo sana injifataa deemu. Qur'aanaan injifan, qaraatii qaramtaan injifan, salaata kanaan injifan. Irra hamaan namaa hayaanni isaa daqiiqaa takka qalbii isarraa hin deemne nama Qur'aana jalaa bahe, nama masgida jalaa bahe. Rakkoo inni keessa jiru isumaatu bahe, isumaa fi Rabbiin beeka. Nuti waan itti obsinu qabna. Darsii qaraa, muhaadaraa dhaggeeffanna, zikrii goona, Qur'aana qaraa. Kanaan injifataa deemna. Waan silaa nu gufachiisu hunda kanaan injifataa deemna. Har'as borus akka gaarii karaa Rabbii itti amanaa karaa Rabbii. Waan xiqqoo duniyaa maal qabda namni sunni? Maal qabnee amma dadhabnee nu Ameerikaa fi maal Austraaliyaa isaanii naannoo isaanii dadhabnee tuma haala suuraa asirraa fudhatee qofaan nuti hin jira. Ashiru ashiru. Dubbii Rabbii jennatan eeganii jirtu. Gabroota biyyaa akka irra caalu manaa beekan Quraana qara'uu qara'uu dandeessu dhuga firqii hoo abimaa jedhanii Quraana kana biyya baasee yoo ta'e akka amma siimii jaawee siimii jaawee qara'uu hin dandeessu. Haawwan hin danda'an. Ijoollee xixiqqoon kun amala meeqatti biyya Quraana qara'uu hin danda'an. Har'a kan sinqeeffamee yookaan asirraa kennu, wanni Rabbi nuti balleessee duraan akkana nu jedhu. Wanni Rabbi keessan kadhatan, yaa Rabbi, bakka itti nu ooftu, bakka nagayaan nu geessitu waa jiru. Gaafa bakka san nu geessite hadiyyootu nu dhiisini, nu gargaari, yaa nu wajji jiraatu ta'a. Kana Rabbi keessan kadhatan. Salaata, soomana, qaraa. Yeroon nama Rabbii yeroon isaa qaali. Yeroo isa jedha. Yeroo as jirtan adaraa duguugaatti jedha. Yeroo sun takka deebi'aa akka Allah qabdatan. Firii guddoo ta'e imaanii ta'e Rabbi irraa nu baafa. Namni ilmaan kanarra wareega kafalee ilmoo sana gammachuu eeggataa kana uume, dhiirarra dubartii dhaqanii ijoollee xixiqqoo irraa itti baasee eegsisee oduma sodaatu dirqii dura. Dirqii tun jette ijoollee, wanti ijoollee mana garaa garaa wanti kan hin jiru ijoollee jette irraa eegsise. Asii galee qabsoo jetta. Qabsoo jetta. Qabsoo ajaa'iba itti jetta. Qabsoo wallaala imaanirraa baasuudha. Wanti kun ammallee cimee itti fufuu qaba. Imaanii qofaan ofiilee bu'aa qofaan. Mee biyya guyyaa tokko anuma kanaatu biyya takka wajjin dhaqe, nama daawaa godhu ta'a. Haruutii kanallee biyyaa godha. Maal isin bitaa biyya taasise? Ani jedhu sun tokko warri akka kanaati, warri akka barataati. Biyya itti deemu sanitti anis guyyaa tokko dubaroota shamarran akka biyyaati ergaan akka asitti fudhate kanatti qoodaaf jechuu biyyaa godha. Bara biyyaa sani maaltu si tokko community keessa gargaara, hawaasa gargaara. Waan kanarra dhiibbaa waan amma eegaltan kana sabni irratti godhaa gargaara. Hanga Rabbi bakka kana wajjin si qubsisu nama hedduutu as qubatee darbee beeku.